Nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Ammoo yeroo kanaaf sa'aatii kana sagalee Waaqayyoo walii wajjin dhageenya. Seenuu dandeessu ayyaanni gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Yesuus Kiristoos kaleessas arras inni bara baraan gooftaadha. Waaqayyo waan hojjetu qaba. Sagalee Waaqayyo nama hojjetachuu kadhannee gara sagalichaatti deemna. Yaa Waaqayyo galanni guddaan siif haa ta'u. Dhugaatti ati sagalee kee nutti dubbadhu. Sagalee kee nu barsiisi. Hafuura kee argi nu fayyisi. Sabni sagalee kee dhaggeeffatan haa fayyadu. Sabni sagalee kana dhaggeeffatan boqonnaa argatan jireenya isaanii keessa jijjiirama dhufu. Gudunfaan isaanii kan hiikameeffaa ta'u. Kan jalaa gudunfame kan hiikameeffaa ta'u. Xaxaan isaanii kan hiikameeffaa ta'u. Hirruu jireenya isaanii guuti. Hirruu hafuura isaanii guuti. Hirruu nafsii isaanii guutatu. Lubbuun isaanii hin nuuqqatu. Hafuurri isaanii hin nuuqqatu. Maqaa Yesuus Kiristoos hin agabbatu. Waan haaraa hojjetu. Waan dinqisiisaa hojjetu. Saba keef loli. Ulfinni kee duwwaa na mul'atu. Ulfina kee nutti agarsiisatu. Ulfina kee arguu barbaanna ulfina kee nutti agarsiisi. Kana waan gootu bara baraan galatoo maqaa Yesuus Kiristoositti ameen. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Guyyaarraa kan walii wajjin ilaallu seera bahu boqonnaa 17 lakkoofsa 8 hanga 16 walii wajjin ilaalla. Exodus chapter 17 verse 8 through 16. Sagalichis akkasidha. Warri Amaaleq Raafidimin dhufanii warra Israa'eliin lolan Museen yommus iyyaasuudhaan namoota fo'adhuuti dhaqii warra Amaaleq loli. Anis bor ulee Waaqayyoo qabadhee gara gubbaan nan dhaabadhaa jedhe. Iyyaasuun akkuma Museen isatti mee godhe warri Amaaleq loluudhaaf ba'e. Museen Arooniif Huur garuu gara gaara gubbaatti ol ba'an. Yeroo Museen harka isaa ol qabu warri Israa'eloonni humna caalaa ture. Yeroo inni harka isaa gad deebisu immoo warri Amaaleq humna caalaa ture. Warri Amaaleqtu humna caalaa ture. Harki Museen dadhabe yommus isaan dhagaa fidanii achi keenyaaniif inni irra taa'e. Arooniif Huur immoo inni tokko garanaan inni kaan immoo garasiin goranii hamma aduun lixxutti harka isaa gadi akka gadi hin deebifneef ol qabaniifi. Yommus Iyyaasuun loltoota warra Amaaleq billaadhaan hin mo'e jedha. Ergasii Waaqayyo Museedhaan seenaa kana akka macaafatti caafiin ani immoo seenaa warra Amaaleq raawwadhee bantii Waaqaa jalaa haxaa'ee akkan balleessu Iyyaasuutti himii jedhe. Museenis iddoo aarsaa ijaaree maqaasaas Waaqayyo faajjii kooti jedhee moggaase. Itti dabalees harka gara teessoo Waaqayyootti ol fudhatameen jiru. Waaqayyo immoo dhaloota amma dhalootaatti warra Amaaleq hin lola jedhee ameen. Sagalee kana irratti sabni Israa'el biyya Gibtsii keessaa yookiin biyya Misir keessaa garbummaa Faraoon keessaa erga ba'e booddee rakkina garaa garaatu isa quunname. Rakkina isa quunname keessaa ergi Faraoon loltoota Faraoon galaana diimaan erga haramanii booddee erga reeffa diina isaatii erge booddee maaltu ture karaa irratti bishaan dhabanii rakkatan lafa onaa keessa waan deemaa turaniif. Innaan Waaqayyoo Museetti mee Museen dhagaa rukutee achi keessaa bishaan burqisiiseef. Innaan dheebuu irraatii erga furamanii booddee diina tokkotu saba Israa'eliin loluu dhufe.
دينا سجل قبات ارجيس ابن اسرائيل فارون رتن جفن ورغتني كان سالو لي امالك جرم امالك امالك غا سجل قبات دين دين اسرائيلين لولي لچون و دوساسي رافديم جرم كرا غلانا ديما في كرا خان ان گدو كان جروچو رافديم اتو فاغون ديمين دينا جلقبا سب اسرائيل لولو رفير اسرت وانجرين اتفكات اندبرت وانجرو نتفكات اندبرتني وانجرو نتفكات كان بود موسيني نمو واقع يو كنتي اياسو جيجي درگا گوتا فليتي لولي جرين انا مو غارا قباطو نمبا جرين اتلو لجري انشيمن سبو دي مالو غور موسين غانا غبارا تولبي اسا دوكامو هوري فارونين دوكا ديمن هندوم توجي قبلا وبدا اياسون مو اكو موسين ستمي غوديت موسيفي اياسون اولا غوترن Aronif, Horifi, Musenisi, Holla Gauturan. Namota Wagayo, Warra Holla Ganturan. Namota Wagayo, Yaratokon, Garatokon, Warro Jetanturan. It's about Dega Musen, Yasun, Warra Amalek, Lolube. Dolasa jalka basan itu fira. Itu sam Israelin bekin dingat sab Israel itu kan fira. Yeru Musen wanto kotega. Yeru Musen ada kasaul kabu. Warri amalek mau muturan. Karena si gara gubara wanjiru bunu bata. Elaru denda. Ero ark musee modet dabe gad jedu warri amalek sab israelin limmoo tuturan kanaafi horifi inni tokko karaa tokko inni tokko karaa biraan horifi aron museef dhagaa kenne achira taa jedhani harka isaa ol qaban harki musee dadhabee tureen Arkisa ol kasun dadabe nama dadab si sar kol kasun gara waqa tol kasa ture Israel karamani moote ero ark muse gara waqa yo tol ke jiru Israel amaleki rukuta ture ero ark muse dadabe gajjedu ture mo enyutu samne Israel injifanno nargan dinatun jifato injifanno argacha ture Amara faran dil sejenul. Inggilfan mo victory sejenul. Victory yokin dil yokin. Injifan nongkan nufu akkas muhammed. Samni wakabe mal gochu kaba? Ol lagaw kaba. Samni wakabe mal goda? Kesuma yarokana. Biyato pyake satti wantu goda majru. Wantu kurna mara gom barbaachimne jechama dubbatama jiru baamba yejra hataw yumale namon waqayyo kalachun barbaachisara samas media ratay namarabs samas di media ratay hala gara garan namaratik absaw kalachun garid ulku lonno ligalani kalachur Sarabisa mass media ratai nama itu. Sarabisa mass media ratai summi fajar sukana rukutum berbaca sah. Malir rukutna mesha ramit.
Mesha biyala bamit. Haran naran. Harka ke gara waqiyo tolkabi. Harka ke gara waqiyo tolkabi. Amalek nisulalu. Mata buuse sabakata. Gara waqiyo tarka ke olkabi. Samni gara waqiyo tolkabe jannan. Namonni waqiyo warri waq wal agan. Harka sani waqiyo tolkabani jannan. Yarunduma injifannon jira. Samn Israel akuma malike ratin jifanno argate arras ya saba waqayyo din ratin jifanno argatta arra malike sitte mal amalek sitte kharasun khan sul argatu mal harka ke gara waqayyo torkasi akuma Musa arkasa gara waqayyo torkasi atis harka ke gara waqayyo torkasi edam Nami Harkasa Garawaka Yotolka Zayanan Injifan Norgata Injifan Norugargata Harkaki Garawaka Yotolkasi Amalek Sutruve Amalek Jirenike Serum Amalek Manakeke Serum Moraf Harkake Garawaka Yotolkas Waka Yobutami Olduka Karat Lapetokun Yara takkun waqayyon karad yero sana waqayyon amalekin rukota arra amalek gara gara qabachu dandeñ amalek te yada foni isa waqayyo jino lingal tawranda amalek sakasi ballesun garin nu waqayyo giddu Nuf waqayyon diina kan nuti godhu amaleekin yaada fooni jireenya keenya keessaa baduu qaba waaqoon nu gargaara sorry amaleekin baduu qaba ifama Amalek rukuta mahala kanan. Arra jirenye ke tamalek sitete man. Amalek in waqayyo sirra rukuta. Amalek jirenye ke kan sitete waqayyo sirra rukuta. Kana bodde mal jere waqayyo. Amma ganama khaya magal galat amma biftu lututti. Lola ture samni waqayyo. Amalek rukuta me. Kana duwa mo miti waqay mal jere amalek indimit mali sa nambal lesay kana de gurra yasu tidu baderen kana akasena tibaresiren dina salaru dufe waqayyo akadaru kutte ballesdu waqayyo akat sena baresu sugor inna rac masitte inna rak abayre abba ta ida kan sitte waqayyo sirraru kutam Amalek gara gara qabachu dandeenya ga Managerin yokin Drobwan Amalek sitetaw danda Farin Fonketi Amalek sitetaw danda Matinke Amalek sitetaw dando Si waqayyo giddu yanni galu hundum tisa Amalek sitetaw danda Amalekin lolu kan danda mugaru Harka ke gara waqayyo tolqabud Harka ke gara waqayyo tolqabde jennan Himmota male himmomt Musefi Maryam Ero galana dima darban Ero samni gipsi yokin samni bisir Samni sanchun kursature Galana diman harame Maljarani Waqayyo lolada maqan sas waqayyo rajaran farfarna base waqayyo lolada maqan sas waqayyo rajaran arras waqayyo silola harka ke gara waqayyo tolkasi tofta biyala fanin lolin mejil baken jilben faddu harka ke gara waqayyo tolkabi yero sana injifanno sifta
Yerosana Kansubushu Namuaka Yota Kambiato Piawishu Namuaka Yon Soratu Namasawanduma Ulfrakenuf Kanama Gargaru Male Kanam Minetu Pajur Sabasakan Jalatu Saba Biasana Kesanjara Tutti Bakan Tautunten Baasa Basanakan Batun Pajur Sawakayon Soratu Is a one Wakayojur Agefatu Sabasakan Agefatu Wakayon Kan Soratu La Pensa Jirenisarawate Kulukante Kanole Rukune Namon Dumaf Ugatkan Faradu Wakayo Kanikasuf Nkaran Yesus Govtara Wakon Wagargar Undu Makenya Kanamarati Karatin Naba Yawakayo Galani Fufunugu Dansi Fatum Harkike Harki Sabo Wakayo Inilafi Makaisusin Kanjabatato Kanabode Hundum Tiken Harka Kenya Garake Takakam Nugar Garati Samnarkake Harka Sagarake Tikase Himwe Male Himwamne Enji Jira Male Wanto Kontane Yawakayo Amale Kante Sabakanat Wareda Gefatadran Dina Purasani Roger Ballesat Yawakayo Isangar Garat Isano Vivakalulan Atadu Wan Lonifat Ovi Vakasan Darvanilul Atadu Wan Sabakev Lulati Sabawakayo Lulati Sabakirakesajir of Lulati Sabarukanakesajir of Ifataifati Sabari Panagaragarakeser Gargarati Sabato Pere Kachajur Gargarati Sabab Salam Novati Warreto Pakeser Undosani Gargarati Warre Panakesajran Warra Kararaban Warre Panakesajran Makai Susin Galgarakana Ganama Sakana Isan Gargarati Gargar Suagayo Ito Pavatom Ito Pav Lorati Itopia Golgati Igina Makan about dead Nangarain Manina Makan about dead Gubatin Jirenyana Mamakaisus in 4 years Jirenyana Manira Kanakesero Gargarati Sabato Pekesero Undubasani Gargarati Afuro legal take a nipati Afuro Tokumaka nipati Kanawango to Barbaran Galatomi Makasati Nujalate Christos Yusuete Amen Ebba Botanis in Ebisa Eb Abraham Ebisak Ebbi Yaikob Eb Yosef Eb Goftaken Jesus Christos Ebba Furokulum Eb Kakwara Eb Jirenya Barabara Anafisino Jinato Wakayo Furosagarake Senator Davis Nagas Sinifaken Wakaya Yanasa Sinifabaisu Wakayo Britabinis Rendrobu Makabat Kanelmat Kanaforo Kurkulutis, Sadan Wakayotokon. Amen. Wakayo Ferejanan, Yerobra Amolur Grutti, Nagango of Taken Jesus Christos, Sino Ginato, Torbankana, Gurikesan, Wangari at Gefatu, Education, Wangari du Wailalu, Torban Moicha, Torban Jirama, Torban Amalek at Turkotabato. Wakayo. Wakayo Ayanasa Sinifabaisu. Amen.